gara odeeffannoo waancaa addunyaatiin wal qabatanitti yoo dabaru waancaa addunyaatiin kaleessa taphoonni mo'anii darbuu sadii taphatamanii jiru. Neezerlaandis Morookoo waliin morkiin isaan taasisan kaleessa tokko qixaanii erga xumuramanii booda rukuttaa peenaalitiin Morookoon injifachuudhaan waancaa addunyaatiin tapha marsaa biyyoota 16tiif dabarteetii kan isheen jirtu. Tapha kanarratti egaa Morookoon ga'umsa gaariidhaan mul'isuudhaan taphachaatii kan isheen turte. Haa ta'u malee egaa hanga daqiiqaa dhumuraa eeguudhaaf dirqamteetti jirte. Koodi Gaakpoon goolii galcheen daqiiqaa 72 irratti taphataa Liverpool goolii galcheen Neezerlaandis dursa qabsiiseetii kan inni ture. Daqiiqaan 90 xumurame daqiiqaa abbaan murtee dabalan keessatti daqiiqaa 91 irratti jechuudha. Isaa Diop taphataan Fulham goolii qixxeessituu Morokoof galchee kananis taphnichi tokko qixaan kan inni xumurame jechuudha. Kanarratti egaa taphataa rukuttaa peenaalitii kennameen immoo Morookoon 3-2 injifachuudhaan marsaa biyyoota 32 hirmaachisuuf dabarteetii kan isheen jirtu. Morokoof injifannoo guddaadha jechuun ni danda'ama. Biyyi kun akkuma yaadatamu waancaa waggaa 4 dura Ispeenii fi Poorchugaal mo'achuudhaan walakkaa xumuraatiif waancaa addunyaatiin geettee biyya Afrikaa jalqabaati kan isheen turte. Ammas biyya Awurooppaa biroo cimaa kan jedhamu keessaa tokko kan taate Neezerlaandis injifachuudhaan milkoofteetii kan isheen jirtu. Goolii eegan Yaasiin Boonuun ammas peenaalitii keessattuu Samarviileen kan xumuraa jechuun peenaalitii shanaffaa Neezerlaandis jalaa ittisuudhaan Neezerlaandis dorgommichaan ala taasiseetii kan inni jiru. Ammas taphataan kun biyya isaatiif gahee guddaa kan inni taasiseetii kan inni jiru. Neezerlaandis rukuttaa peenaalitii 3 osoo ittiin fayyadamin kan isheen haftee ganamarraa taphatame kan irratti jechuudha. Egaa Yaasiin Boonuu ammas biyya isaatiif gumaacha guddaa taasisuudhaan Morookoon marsaa biyyoota 16tiif akka dabartuuf gargaareetii kan inni jiru. Kanarratti egaa tapha kanarratti biyyoonni keessattuu Verbuugaan goolii eegan Baart Verbuugaan jechuudha. Goolii eegan Neezerlaandis yaaliiwwan Morookoo hedduus jalaa ittisaatii kan inni ture hanga daqiiqaa xumuraa daqiiqaa 91 kan isaan gaanii rukuttaa peenaaliitiitti illee egaa injifannoo goolii injifannoo kan dhumuraa Sabaariin galcheen Morookoon biyya Afrikaa ammas marsaa biyyoota 32 hirmaachisuuf geetteetii kan isheen jirtu. Kun injifannoo guddaa har'a ganama Neezerlaandis irratti Morookoon galmeessiteedha. Kanaaf akkuma yaadatamu waancaa addunyaa 2022 Qaatar qopheessiteen illee rukuttaa peenaalitiin Ispeen injifatteetii kan isheen turte. Morookoon kanarratti immoo Poorchugaalis injifatteetii kan isheen turte. Ammas Neezerlaandis injifachuudhaan tapha marsaatti aanutiif dabartee jirti. Marsaa 16tiin qopheessituu sirnichaa keessaa tokko kan taate Kanaadaa waliin kan isheen taphattu ta'a jechuudha Morookoon. Kanaaf kubbaa miilaa Morokootiif illee seenaa guddaadha. Bara waggaa 4 dura walakkaa xumuraatiif ga'uudhaan biyya Afrikaa jalqabaa waancaa addunyaatiin walakkaa xumuraatiif geettee turte. Morookoon ammas marsaa biyyoota 16tiif geetteetti jirti. Morookoon taphoota ramaddiitiin biyyoota akka Biraaziil wajjin ramadamuudhaan sadarkaa lammaffaadhaan xumuruun ishee kan yaadatamuudha. Ammas ga'umsa gaarii waancaa kanaan ammas biyyoota mul'isaa jiran keessaa tokko ta'aniitti jiru. Seenaa Afrikaa biyya jijjiiraa jirtudha. Morookoon kubbaa miilaa Afrikaa sadarkaa addunyaatti waancaa addunyaatiin waltajjiiwwan gurguddootiin biyya jijjiiraa jirtudha. Biraaziil waliin tokko qixaan kan isheen baate. San booda Iskootlaand 1-0dhaan injifatteetti turte. Tapha ramaddii xumuraatiin immoo Haayitii 4-2 injifachuun ishee kan yaadatamudha. Amma immoo Neezerlaandis injifachuudhaan biyya taphattoota akka Koodi Gaakpoo kanneen akka taphataa Liverpool dursaa taphattoota Liverpool Virgil van Dijk fa'aa hammattee taphattoota ciccimoo hedduu hammatte san injifachuudhaan marsaa biyyoota 16tiif dabarteetii kan isheen jirtu. Taatee kubbaa miilaa waancaa addunyaatiin ta'aa jiran keessaa Morookoon marsaa 16tiif ga'uun egaa deeggartoota biyyattii hedduus kan gammachiisedha. Kaleessuma taatee birootiin Jarman dorgommichaan ala kan taatee birootii keessattuu biyya sadarkaan kubbaa miilaa sadarkaa fiifaatiin 41ffaa irratti jirtuun kan injifatamte. Paaragwaayin rukuttaa peenaalitiin injifatamuudhaan dorgommichaan ala taatee jirti. Jarman tapha kanarratti goolii Julio Encisoon galcheen Paaragwaay 1-0dhaan dursuudhaan boqonnaa baatee turte. Boqonnaa deebii immoo Kaavertis goolii galcheen Jarmaniin
qixxaateeti turte haa ta'u malee tapha kanarratti biyyoonni lamaanuu osoo wal injifatin tokko qixaan xumuruu isaaniitiin rukuttaa peenaaltii kennameen Paraagwaay 3-3 injifachuudhaan marsaa biyyoota 16tiif yoo dabartu Jarman dorgommichaan ala kan isheen taate waancaa addunyaa kanaan mudate keessattuu Jarman waancaa addunyaa kanaan erga 2024 2014tti Arjentiinaa injifachuudhaan waancaa addunyaa erga injifattee as tapha mo'anii darbuutiif kan isheen geettee turte. Tapha mo'anii darbuutiinis egaa osoo hin milkaa'in hafteeti kan isheen jirtu tapha mo'anii darbuu jalqabaatiin jechuudha. Paraagwaay immoo keessattuu biyyoota gulaallii waancaa addunyaa irratti biyyoota amni goolii galchu ishee gadaana ta'e keessaa ishee tokko turte. haa ta'u malee amma Jarmanii injifachuudhaan biyyoota jajjaboo Awurooppaa keessatti tokko injifachuudhaan marsaa 16tiif darbuun isheetiin gammachuu guddaa deeggartoota biyyattiitti kan mul'ataa ture tapha kanarratti jechuudha. Kanatti immoo chaampiyooniin addunyaa yeroo afuriitii kan isheen injifattee sadarkaa fiifaatiin 41 irratti osoo jirtu Jarmanii injifachuudhaan deeggartoota biyyattii hedduu kan gammachiisedha jechuudha. Egaa tapha kanarratti peenaaltiin taphataan Arsenaal Kai Havertz fi akkasumas immoo kan Newcastle Nick Woodmaad rukuttaa peenaaltii osoo itti fayyadamin kan hafan illee egaa taateewwan ta'een keessaa yeroo afuriif waancaa addunyaa biyya fudhatteedha Jarmaniin akkasumas immoo biyya chaampiyoonii Awurooppaa yeroo afur taateedha. Kanaaf biyyattiin waancaa addunyaa 2018-2024 irratti gahumsa gaarii mul'isuu hin dandeenye bara kanallee egaa marsaa 32tiin dorgommichaan ala ta'uudhaaf dirqamteeti kan isheen jirtu jechuudha. Yeroo jalqabaatiif waancaa addunyaatiin rukuttaa peenaalitiin kan isheen ceete kan ta'u jechuudha. Jarman dorgommichaan ala ta'uun keessattuu Juulian Nagelsmann irratti dhiibbaan cimaa kan inni jirudha. Juulian Nagelsmann keessattuu biyyattiin gara shaampiyoonummaatti ni deebisu gara gahumsaatti ni deebisu jedhamee leensaatti abdatameedha. Taphattoota akka Kai Havertz dabalatee goolii egaa seenaa qabeessa biyyattiitti kan durfamaa jirtudha. Akkasumas taphattoota ciccimoo sarara fuulduraa hedduullee kan isaan hammatteedha Jarmanii jechuudha. Haa ta'u malee milkaa'uu hin dandeenye. Kanaanis egaa Jarman dorgommichaan ala taatee jirti. Amma egaa fuulduree leenjisichaa irratti dhiibbaa akka qabaatudha kan himamaa jiru jechuudha. Jarman dorgommichaan ala taatee jirti. Leensaan kilabichaa Nagelsmann illee jijjiirraa taphattoota taasisaniiti kan isaan jiran. Keessattuu tapha kanarratti taphattoota akka Jamal Musialaatiif teessoo jira teessuudhaan taphataa Freiburg jalqabarraa isaan kan fayyadamanii taphoota darbanii goolii kilabichaatiif kan galche jechuudha. Keessattuu tapha kanarratti carraan goolii argatanis jala kan haqamee Jonathan Tah yaaliiwwan taasisee sibiila goolii kan jalaa deebises kan eeramudha jechuudha. Walumaa galatti Jarman dorgommichaan ala yoo taatu Paraagwaay osoo eegamin gama marsaa biyyoota 32tiif geetteetii kan isheen jirtu. Tapha birootiin kaleessumaa Biraaziil Jaapaan waliin morkii taasistee 2-1 mo'atteetii kan isheen jirtu. Tapha kanarratti Kaayishuu Saanoo daqiiqaa 29 goolii galcheen Jaapaan dursaatii kan isheen turte. Haa ta'u malee Kasamiiroon daqiiqaa 56tti goolii galcheen Biraaziil qixxaateetii jirti. Taphni gara daqiiqaa dabalataatti ni mala jedhamuudhaan yoo eegamutti Gabriel Martinelliin daqiiqaa 95 goolii Bruno Gumrish mijeessee kenneef galchuu isaatiin daqiiqaa dhumarratti goolii galcheen Biraaziil injifachuudhaan milkoofteetii kan isheen jirtu. Waancaa addunyaatiin erga 1966 as daqiiqaa dhumarratti goolii galtee taateetii kan isheen turte jechuudha. Kan san booda Morokkoon daqiiqaa dhumarratti 90 goolii galchuun ishee kan yaadatamudha. Egaa Biraaziil injifannoo guddaa kan isheen galmeessitee boqonnaan dura fooyyee turte Jaapaan jechuudha. Tapha mo'anii darbuutiif egaa gahumsa gaariidha mul'isaati kan turte. Dursuu eegalaniitii kan isaan turani. Biraaziil sararratti isaa Jaapaan taphattoota 5 taphatu bira darbuudhaan itti ulfaachaati ture boqonnaan dura. Kaarloo Anceelootiin garuu jijjiirraa taphattoota taasisaniin milkaa'aniitii kan isaan jiran. Keessattuu Lukaas Paakuweetaa baasanii Endriik gara goolii seensisuu isaaniitiin milkaa'aniitii kan isaan jiran. San booda Kasamiiroon goolii galcheefis egaa kanarraa ka'uudhaan kan isaan itti milkaa'anii jechuudha. Jaapaan taphattoota akka Wataru Indoofaa akkasumas immoo
kooruu mitooma midhaman yeroo dhabdetti ga'umsa gaarii biyya mul'isaa turteedha waancaa addunyaa kanarratti ga'umsa gaarii kanaanis marsaa biyyoota 32tiif geetteetii kan isheen jirtu marii Muriyaasuun Leensaan kilabichaa jechuudha ittis cimaan taphachiisaniitii kan isaan jiranii tapha kanarratti Takiro Tomiyaasuun yaaliin taasee kan eeramudha jechuudha keessattuu Kasamiroon yaaliin taasee haalli itti jala walii galuudhaaf dhiyaatte ittisees kan eeramudha jechuudha. Egaa tapha kanarratti Biraaziil milkoofteetii kan isheen jirtu Biraaziil marsaa biyyoota 32tiif geetteetii kan isheen jirtu waggaa 24 booda waancaa kana fudhachuudhaaf biyya morkachaa jirtudha. Biraaziil kaleessa Jaappaan injifachuudhaan milkoofteetii jirti. Kaarlo Anchilootiin dogoggora hojjenneeti turre egaa dogoggora jalqabaatiin adabamni durfamneetii kan ture daqiiqaa 45 xumuraarratti garuu kana jijjiiruu akka dandeenyu abdachaan ture kan isaan jedhani egaa daqiiqaa san booda jijjiirraa taphattoota taasisaniin kan isaan milkaa'aniitii kan isaan jedhani egaa yeroo boqonnaattis taphattoota kootiin abdii akkam kun itti himaan ture xumuraa gursaan ture qabxii kana jijjiiruu akka dandeenyu itti himaan ture yaada jedhudha. Kaarlo Anchilootiin kan isaan kennanii kanaanis egaa Biraaziil injifachuudhaan milkoofteetii kan isheen jirtu tapha walakkaa marsaa biyyoota 32tiif geetteetii jirti. Neeymaar teessoo jijjiirarra ture tapha kaleessaa kanaan osoo ittiin fayyadamanis kan isaan hafan jechuudha. Kanaanis egaa biyyattiin milkooftee walakkaa marsaa biyyoota 16tiif geetteetii kan isheen jirtu kaleessa jechuudha. Kanaaf Biraaziil Paraagwaay fi Morokkoon biyyoota waancaa addunyaa marsaa 16tiif gahan ta'uudhaan Kanaadaatti dabalamanii jiru. Kanaadaan Afrikaa kibbaa injifachuudhaan biyyoota marsaa 16tiif gahan kanneen ta'an keessaa jechuudha. Waancaan addunyaa kun arrasitti fuudhaan taphoonni waancaa addunyaa arrasni taphatamu arra Kootidiivoor biyya Afrikaa biroo Norway waliin kan isheen taphattu sa'aatii 2 irratti murkii taasifamuudha waancaa addunyaa kana jechuudha. Kana irratti immoo murkiin Firaansii fi Swiidin waliin taasisanis tapha biroo eegamuudha halkan arraa jechuudha. Kanaaf biyyoota kanneen keessattuu Swiidin fi France biyyoota tilmaamni waancaa kennameef keessaa kanneen akka taphattoota jechuun akka Kylian Mbappé fa'aa Ousmane Dembélé fa'aa biyya hammatteedha. Kanaaf Swiidin waliin murkii taasisuun murkii tapha hawwiidhaan eegamuudha keessattuu Alexander Isak fi Victor Gyokeres fa'aan kan isaan hoogganaman jechuudha. Taphattoonni kunniin biyyattiif gumaacha akkamii taasisuu kan danda'an kan jedhus kan eegamudha. Kanaaf Firaansii fi Swiidin murkiin waliin taasisan har'a galgala halkan har'aa sa'aatii 6tti halkan sa'a 6tti murkii eegamudha. Kan Kootidiivoor fi Noorweey immoo sa'a 2tti kan taphatamudha. Meksikoon Ikwaador waliin halkan sa'aatii 10tti murkiin taasisanis egaa tapha eegamudha jechuudha. Waancaa addunyaa kanneen keessaa eenyutu marsaa biyyoota 16 darba kan jedhus egaa kan eegamudha. Odeeffannoowwan gaggabaaboon walqabatee Roobert Lewandowskiin gara Major League Soccer imaleetii kan jiru egaa Barcelona waliin waliigaltee isaa xumuruun gargar ba'uun isaa kan yaadatamudha. Amma bilisaan gara Major League Soccer imalee kilaba Chicago Fires jedhamu waliigaltee mallatteesseetii kan jiru hanga bara 2020 bara dorgommii 2027tti Chicago Fires waliin mallatteessee jira. Taphataan umrii 37 kun Barcelona waliin waancaa La Ligaa bara darbe fudhachuun isaanii yaadatamu. 2014 irraa kaasee 2022tti Bayern Munich fi akkasumas Barcelona keessatti taphataa gooliiwwan hedduu galchaa turedha. Kaleessa garuu Chicago Fires itti dabalameetii kan jiru. La Ligaan akkasumas Bundesligaan waancawwan garaagaraa taphataa fudhachuu danda'eedha. Kilabootaa fi akkasumas immoo biyya isaatiif gooliiwwan 700 ol taphataa galcheedha. Robert Lewandowskiin amma gara Major League Soccer malee Chicago Firesif mallatteesseetii kan jiru. Manchester Cityin Maresca mallatteessuu walqabatee Chelsean beenyaa kafalamuu qaba jechuun isaa ni yaadatama. Ammoo Manchester Cityin beenyaa Chelseadhaaf kafaluudhaaf waliigaleetii jiru. Hanga paawundii miliyoona 17 kafaluudhaaf akka kafaluudha kan Manchester Cityin kan himame. Kunis egaa
Maaris kan bara 2024tti difama kilabichatti Chelsea leenjisuu eegalanii booda amajjii darbe osoo kontiraan isaanii xumuramin addaan kutuun isaanii hatma sun immoo kilabicha keessatti rakkoolee garaagaraa uume jechuudhaan himateetii ture Chelsea kanaanis beenyaan akka falamu qaba jechuudha jedheetii ture amma Manchester Cityin beenya paawundii miliyoona 17 kafaluudhaan leenjisaa kana waliigaltee waliin mallatteesseetii kan ni jiru jechuudha. Kanaaf iddoo Pep Guardiola bu'uudhaan kilabicha akka leenjisaniidha kan himamaa jiru. Elliot Anderson paawundii miliyoona 116 Forestiidhaa gara Manchester City jijjiirraa taasisuuf qorannoo fayyaa taasisuu fi amma torbaan dhufu kana keessa jijjiirraan kun ni xumurama jedhameetii kan eegamu. Liverpool PSG irraa kan barbaadaa jiru Yaan Diamandee xumuruudhaaf akka ta'edha. Harry Kane waliigaltee Bayern Munich waliin qabu dheeressuu akka ta'e illee himamaatii kan jiru.